keessa harmeettis baaseen akka hin baay'anne walumarratti gonatta walumarrattis gochuu dandeenya. agartanii miti namni lafa jalaan deema waa qopheeffatee ta'e walirratti gonachaa jira. Ay meechu diramti na eegda ka nagan qopheeffadhu na eegda akkasii. Isi ga hundi maal kana qopheessitaa miti bilchaata wayiitti sooraatiin natti rakkoo qaban isin. Yoo sila waan si dhoksu jiru garuu waan hundumaa Reekoo iftaan jechaadha jedhi keenya amma ture guyyaa torbee tokko torbee lama ture. Amma natti isaa bilchaateeti hundi waan luqixeessa. akkasau ta'e gaa suuqiidhaan bitamu. Yoon torbee lamaan kana keessatti fide gaa silaa'uu duraanuu jireessa. Beeksisa miti hordoftoonni fi akkamii wanni kun shakkisiisu ani torbee lama keessattan cidha godhatan jira wal qixxeessinaa. Mee waleegnee harmee si'a lama baasii Waan waan silitti fakkaate naa barreessaa maalu. gara guutuudhaan gara gaadaatti seentaatis. Garuu dursinee waa'ee waan ofii kan ofirraa hafidhu mirkaneeffannu deebisee immoo ati gara gaalaatti yoo seentee anis gara karaa koo deemaa jechuudha. Abshir. Maa waan qophaa'ee jira moo? Innaa asumaan uumee jechuun walii wajjin teenyee Bilbila irra ilaalla sii bilda. sin argisiisuudhis sarpiraayiziidha. Ani waan asii gorsu garuu kaameraatti fidi. Min laallame Anatu dura filachiisa odeensitti fide hin taafeedhe. hin danda'amu yookiin atumti naafiti. Hundi galatoome affeerraa geessu. Rakkoo hin qabu. Na affeerte fileeta nan baachise irra wajji. Akkasii. Moo tafa. Waan aadaa teenyatu tafa. Koomee as dafi. Haadha bunaa. Akka jarraan uleessu sukkaara dhumnu. Sukkaari ishiin wadazza. Kita sukkaara nuuf kannas. Waqa. Mitiire. Sukkaara nu haa hir'istu. Buna sukkaara dhuganii Oromoo maaliif kana jedhan hafe? Anamti kan jedhu. Irreecha gaaf deemtan akkas jettan hin jenne. Gaafa irreecha. Niin erga. Gaarii ture gaarichi. Maasitti arti. Narra jira kaa. Sin gaafa dheedheen odeensii fuulduratti. Irreecha naqattanii deemuu keessanii maaltu isinitti dhagahame? Waldaa si dhugaatii? Garuu barana deemuu barbaadame. Yaa'u. Harmeen uma sodaadhe caalatti malee. Homaa miti godha. Egereen deemta. Egereen maal lama ta'een deema jedhee tan yaadaa jira. Jaarsa kee wajjin. Akkasan yaadaa jiraati. Hoo eeyyamte. Rakkoon qabu seeruma guutee adufu malee. Gaafisutu isu. Seeruma guutee adufu malee waan rakkoo qabu hundee. Gaabii malee maal barbaaddu? Akkas. Garuu yoo dafitutti yaadame ani seenanis kan oduu baay'ee jechaa jira. Waa'ee isaallee naasofne dheen ture. Waa'ee isaallee akkamitti yaaddee waan jiru haasa'an. Iyyaan naasofne dheen yaade. Bitu kaameeraan jalqabnaan kaameeraadhaan itti fuudhame. Waa'ee isaa maal yaadde obbeetti? Jechuun akkamii ammoo seenaa wajjin cidha godhannachaa jettee yaadaa jirta. Jechuun haala akkamii yaaddee jedhamti akka maatiitti harmeenis jechuun amantee gaa'elatti seen murteessitee. Gaa'elatti seenuu fi murteesse gaa hundee koo akka beeka malee ani murteesse waan murteessu. Karaa hundattuu gammachuu keetti kanan barbaadu maatiinis akkasuma akkuma kanaaf waan gaarii hawwatanis waan gaarii fi Hundi shala qorra. garuu immoo murteessi sirriitti siin jechuudha. Maal waasii yaaddessa jira? Jechuun jedhamti wanti namni abbaan ofirratti hin argine wanti namni yeroo taa'u namarratti argu. Anarratti mul'ata? Sirriitti osoo hin taane akimee ittuma yaadi. Dibdaan natti waa sodaata. Maaliif seeta? Harmeen haga ammaa waan ta'aa jiru kana caafii yoo ta'ee fi mucaan koo akkasiin godhu jettee si falmuurraan kan hafe keessa buutee wanni isheen beektu hin jiru. Maaliif wallata? Garuu immoo amma immoo cidha godhachuu fi cidha immoo harmee duwwoonni ta'u hin jiru. Waan biyyi muluu hin beeku. Isa kana immoo sirriitti itti yaaddee waan duubatti deebii hin qabne sirriitti laaltee gaa'elatti akka seentu hin barbaadu. Kana dura sodaan qabu oduna kanatti sitti immoo waan ofiin deemtee qoricha dhugdu. Biyya tokko waan namni namaa jiru maaliif naan jedhan jedhanii bulanii ilaaluun sirrii wannoodha. Amma
Yoo akkana siin jedhu natti aaruu dandeessa. Inkwaan seenaadhaan gargar bahee siin jechaa jiruutitti fudhachuu dandeessa. Garuu gaa'elatti seentee booda immoo akka jeeqamtu hin barbaadu. Gaa'ela jechuun ulfaataadha. Garuu immoo namni numa yaada malee kan milkeessu waa kamii Waaqayyo. yaaddeen ati waamuma gosa cinqaame. Jechuun yaa'u iddoo guddaa sii qaba beektaa. Obboleessa kooti, haadhoo kooti. Miidhama kee hin barbaadu akkumatti miidhama koo hin barbaanne anis miidhama kee hin barbaadu. Jireenyuma gammachuu si qabu hamma dhumaatti gammaddee akkati jiraattu hin barbaadu. Isuma isaafan wantoota tatta'aa jiru kana ilaalee sodaadhee. Sirriitti itti yaadi. Kanas hin jechaaru kanaaf. Taatoo lachittuu galatoon gorsa kee garuu immoo hundee jechuun nuyi akka namaatitti namuu waanuma gaarii ofii hawwame jira. Ofirra darbineetu yommuu namaafis akka sammuu akkuma seera waaqaatittis akkuma seera namummaatittis ofirra darbinee namaafuu waan gaarii hawwa. Garuu immoo yeroo tokko tokko wanta ati yaadde otoo hin ta'in yeroo hafuutu jira beekta. Yeroo sanatti immoo wanti goonuu jiraate yaa waan waaqni fide akkuma waaqni fidetti fudhachuudha malee abjuu sodaatanii hirriban nabanii. Amma naa gala beekta wanta ati sodaatti. Amma seenanii gaa'elatti erga galtee booda amalli ishiin beekamu akka durii goote yoo sodaan keessan akkas baay'een keessan dhugaadha. Akkasis gochuus dandeettii gochuu dhiisuus dandeettii kan nama waan ta'aniif seenaa qofa mitanis balleessuu hin danda'amu. Garuu immoo isa kana sodaa gaa'ela malee naftoota. Jechuun isuma sirrii immoo nan jeeqamaa yeroo yoo yookaan gara tokkotti citee hafee waan nan jeeqamu natti fakkaatu. Waan ofiinis abdii ishee murattee narraa hafti. So kanumaafu toles bades gara tokkotti cituun dirqame. Kanumaaf isin jedhamu. Yaani silaa waan ofii nama wanticha akkuma isin jedhe deddeebi'eessitti maara deemnee mana yaala haalaan cusnu eegasii booda immoo garaa guutuudhaan Ohaa amchistima. Ohaa andi leetir. yookiin immoo kanumaan fide naa filadhu. Maal gochuu taatee lachittu rabbeedha noormati. Inoolmi. Gama. Garuu anaan kiyya caalaa kan na dhiphisu kan keeti. Mee sirriitti itti yaaditee gara tokkotti jennee jireenyi itti fufaa ture. Hundumtuu jireenya keenya itti fufuu qabna. Tufuu qabna dirqama maskiidha. Amma isaan immoo waan isaanitti fakkaate nama sii barreessuun hundumaafuu waan gaarii hawwu garuu ati mee akkam maal na gorsitame? Ani garaa qulqulluu fee deemi. Gamanaas wacan dhagayni wasitti fakkaate hojjedhu garuu wanna hojjettu dabaltee. Yoo waa balleessitu garaa qulqulluu waa balleessi. Waaqni siif hojjeta waan ta'eef. Kanaafuu ani wanni isin jedhu jiraate kanuma garuu karaa deemtu akka taaddeetti irraa ofiiti. Taaddee dhugaa dubbachuu kana caalaa sii kan jaalatu. Miteere? Isa garaa kiyya dhufee si miidheetu na aarsa. Koo iddoo guddaa qabdaan turte nama ta'e immoo kan dogongorre hin jiru darbee jira waan ta'eef amma waan gaarii baay'ee godhee hamaa tokkicha sana kaasnee sasuu akkasuma biraa dabarru dhiifama haa goonuu fi jireenya isaa haa jiraatu. Jireenya immoo itti fufaa kan caalu naaf fiduu danda'a waaqni maaltu beeka. Si fides ta'a maaltu beeka? Maaltu beeka? Hin beekamu. Hin beeku. Garuu wanna dhoksite jiraate rakkoon qabu kaameraa naa cufamuuti hin haasofnu. Hin haasofnu. Waan baay'ee haasofnu. Waan baay'ee haasofnu. Naannee waan baay'ee haasofnu. Ana natti hin tolle oguma beesee affeeru malee jettee na fuutee deemtiyyuu natti hin tolle durumayyuu. Silaa manumatti waan hundumaa haasofne jedheen ture. Lakki. Garuu hin diddee asittis immoo hin haasofne nan kaameraan jalqabu. Kanana jedhennaan nan kaffala. Kanana jedhennaan nan kaffala. Waan barbaade jechuudha yarra. Amma kaameraa booda cufnee waan hundumaa sittan hima. Haa ta'u. Sittan hima. Gurra nyaachaa ture bara. Hin taa'amu hin ta'u. Gurra nyaachaa ture. Nan jeeqin qabu kan takkaas jeeqee beeka. Yoo ati natti himtu seeraan si dhaggeeffadheen deebisii kennamte maa? Ishee ta'u. Na sittan hima bakka hundumaa.
booda. Kan manatti muraan dhaggeeffatte. Amma miti qaamasti nama kaameraa cufnee waan jedhu hundumastan wayu Ishii diimaadha gurraacha. an nama diimaan jaaladhu nama magaala yookiin gurraacha osoo naa ta'e gurraacha naa wayyu. Ara waaqa. Dheeraa moo gabaabaa? Dheeraa. Ana gala moo ana gala? Hibboo si gaafadhe moo ani? Hibboo si gaafadhe? Ittoo ni muusimmaa inni muuyu. Durallee nani madeen inni muumu. Ishii bakka waan hundaafu. Hordoftoota keenya dhugaa kaameraa anatu bansiise. Affeerraa irraatiif thank you baay'een si jaaladha obboleettii tokkuma kuma itti danaa jiraadhu. Anis akkasuma. Baay'een si jaaladha. Ammallee kiisiin kee akkana. Kan keessa akkasuma. Akkanuma. Kan keessa. Bakkee irraa hir'iste waaqni itti siifaa guutu. Asumaanuu jechuudha. Osoo hin dubbatiin kana bira hin darbine. Ijiramtiire namni walii wajjin dhalateefis kan yaadni isaa tokko hin taane jiru. Ati immoo waan hundumaanuu yaadni keenya garaan keenya tokko. Na asumaanuu ishii kanarratti galatoomis. Asumaanuu galatoominaaf jiraadhu baay'een si kabajaa. Waaqa galatti namni hirkattu jiramtiire ati anaaf akkasii baay'een si kabajaa naaf jiraadhu. Takka galatoomis hin jedheen beeku. Takkaallee kennaa si kenneen beeku. Walumatti nu galateessa. Ittuma yaadaa jira. Naammoo thank you naaf jiraadhu. Ati bakka amma kaameraa nurraa cufurra yaa'idu? Haa cufuuti waan jiru naasoo. Cuftaa kaameraa? Cufi goshi. Buna dhugdee ati garuu? Buna dhugdee? Buna dhugdee? Yes. Jadi kita serang